Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhu. Si fayyada homaatti hin kafaltu. Qalbuma tee jala itti qabdee dhaggeeffatu qofa. Guyyaa tokko si fayyada. Namticha Qureeshii tokkootu nabitti dhufe jedha. Dargaggeessa wahiiti. Dargaggeessi kun nabitti dhufe. Dargaggeessi kun dargaggeessa sarara sarara gad lakkise. Sarara irraa bahe. Baabura hadiida irraa bahe ni beektaa bee? Sarara silaa ilmi namaa irra jiraachuu qabu irraa bahee tuqamee jira. Wanni ittiin tuqame immoo badiidhaan tuqame dogoggoraan malee wanni himi. Nama sarara gadhiise nama duru bosonoome masii galee akka jedhanitti iyyaala suuq wayiiti ta'e namtichi kun. Isaanit dhufee beek. Hoggaa dhufe maal jee yaa ergamaa Rabbii zinaa godhuu barbaadaa naa hayyamaa jee bani. Zinaa fi qadatti baasani. Masii galee dubbiin dubbii ulfaataa beek. Balaan si buute silaa har'a Sheekh Ibraahimiin bakka namni si dhaga'utti akkana jette odoo miilli kun lafa sin tuqne namni bara isfaaltii sanirra si geessa namni odoo miila lafa hin tuqne. Qilleensa irratti ayyar baayyar. Edaa fayyaan qabdu maali boo baalageen akkanaa eessaa dhufe jedhanii. Akkasii beek dubbii dubbii ulfaataa beek. Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam namtichi kun hogga akkana jiru. Mee dubbii ulfina isii ilaali. Kabajaan eessa kute? Ulfinni eessa kute? Namni dogoggorullee badeetuma dogoggoraa hayyamatti naa baasaa ka jiru. Dala badii hangana namaa asheette gara jabeenya akkanaa bozonummaa nama ija nyaate ka jedhan ka soogiddaan ija dhiqate yoo jedhan malee barbareen fuula dhiqate jechuu malee takkaa waan akkana eessa dhageesse. Hoggaa isaan akkana jedhan namtichi kun reessa haa ballee boodallee tawbatee akka nama hin jeen kanallee jechuun hin taatu. Laakiin gaafiin inni gaafatu tuun gaafii nama akkasii warra soogiddaan fuula dhiqatee jechuun hayaa wanni jedhan zeeroo taate. Ashraful khalqin zinaa naa hayyamaa jee. Ummanni nyaatumaaf irra garagalan. Fazzajaru qalu ma usboo boo isinirraa us Namni bakka jiru xiqqoo malee nyaatumaaf ta'a. Egaa dubbumaa dubbii fokkattu beeke silaa nufaa taate qilleensarra fuunee isfaaltii san geessina siin jee odoo walirra wali kenninu. Edaa fayyaan qabdu ati eessi rooni kana maal baalageen akkanaa ta masgiida dhuftee imaama waan akkanaa gaafatu. Amma sii galee ayyar ba ayyar. Ummanni hogga lolaan nabiin maal jaan sallallahu alaihi wasallam udnu mee as dhiyaadhu abbaa janiin dubbii dubbii ulfaataa beeka namtichi gaafuma isaa tanarraayi waan inni ta'e duruu beekan isaa kuni haqaata balaan asheetteef jechuudha akki amma jarri hub hub jiru kun akka bu'aan qabne beekan namticha kanaaf homaan godhu mee abbaa as dhihaadhu jedhaniin Kana wanni Rabbi isaanii kenne. As dhihaadhuun tun ta uf goggodhuutillee mi beek. Rahmatuma Rabbii sani wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Fabimaa rahmatin min Allaahi linta lahum walaw kunta faddan galiida alqalbi lanfadduu min hawlik. Rahmata Rabbiin qalbii isaanii keessa kaa'e. Bilmu'miniina ra'uufun rahiim beek. Mee as dhiyaadhu jedhaniin. Namtichuma afaan hamaa san as dhiyaate. Dhufee isaan dura taa'e. Mee maal jette abba? Zinaa naa hayyamaa jette? Ee. Bareeda mee akkana jedhaniin. Atuhibbuhu li ummika jedhaniin. Yoo namni haadha teetitti zinaa dalage ni feetaa jedhaniin. Egaa haasawaam hiwaar ni feetaa jennaan qaala laa wallaah Wallaahi hin fedhu ja'alanillahu fidaaka jedhe. Rabbiin fidaa keessan na haa baasu. Haadha tiyya moo ok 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 eh? Haadha tiyya moo jee bar. Bareeda amma goolii seene amma karaa seene beek. Walannaasu yuhibbuunahu li ummahaatihi. Akkuma ati haadha teetiif badii jibbitu namni haadha fiitiif jibbaa jedhan. Namni birootis akka haati isaanii waan akkanaan dalaydu. Hayyee tanarraa baane atuhibbuu li ibnatik intalti tee yoo zinaa hojjatte ni feetaa jedhaniin laa wallaah ni kakata namtichi gizee akkamitti intalti tiyya moo wallaahi hin qeebalu jee hayaa gaa walannaasu yuhibbuunahu libanaatihi namni birootis akkuma kee dubri isaanii akka badii zinaa dalagan hin hayyaman hin fedhan jedhe bira dabran atuhibbuu li ukhtika jedhaniin haya obboleettiin tee yoo badii tanarra bobbaate ni feeta qala laa wallahi ja'alani illaahu fidaak akkas yaaban namtichi balaan bakka isin buutu natti haa bu'u an dhabamee isin jiraadha obboleettiin tiyya akka waan akkanaa dalaydu hin hayyamu an jedhu Walannaasu yuhibbuunahu liakhawaatihim namni birootis akkuma keeti Obboleettii isaanii akka namni badii itti dalagu namni qeebalu hin jiru. Afatuhibbu li'ammatik haya adaadaa tee yoo namni adaadaa teetitti badii dalage ni qeebalta? Qaala laa wallahi. Namtichi bara ka ajaa'ibaati bar. Numa kakata taraa hunda. Akkas taatu gaa namninis adaadaan isaanii akka zinaa gootu namni fedhu hin jiru. Amma afatuhibbu haboo teetii ni feeta? Laa wallaah hin fedhu haboo tiyya akkami akkan dalaydi duba namnis haboo isaanii waan fedhuufi ee namni zinaa itti godhan dhabamee ukaa eenyutti badii dalagu deemta namni ati badii dalagdu takkaa haadha namaati takkaa intala namaati takkaa obboleettii namaati takkaa adaadaa namaati takkaa haboo namaati namni nisree akkuma atuu jibbitu nama isaa ka badii tana dalagu namni hin fedhu Eessatti dalaydaa hayyamni eessarra kennama duuba? Amma sii galee? Eenyurratti dalayda? Waan ufiin hin feene namaan feetaa? Hoggaa inni harka kennee argan harka isaanii laphee isarra kaayanii Allaahumma ighfir zambahu yaa Rabbi dilii namanticha kana dilii tan araaramiif wa xahir qalbahu waan fokkataa qalbii isarra jiru kana yaa Rabbi irraa qulqulleeysi wa hassin farjahu Qaama isaarraa yaa Rabbi saala qaama saala isaa yaa Rabbi haraam irraa eegi jedhanii du'aayi godhaniif. Falam yakun ba'da dhaalika namtichi sun eega aduu guyyaa sanii ol je'ee waan laallee waan badii jedha. Hojjechuumi ijaanuu akkamiin wal aanan waan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam haasawa qabbanaawaa nama oofuun keessa hin jirre. Nama abaaruun keessa hin jirre. Rabbi si haa balleessu akka keetii kanaa dachii balleesse. Silaa akkasitti itti haasoynu haa beeknu tokko itti haasoynu. Silaa badala dhalattu guyyaa san shafaa Rabbi si godhe. Nama sii galee amma. Akkasii wajji haasoyte haa beektu yaa gaddaafa. Yaa qonto barbare. Bar haasawa dura namticha jeeftee uuman namtichi ganaa maal qeebalaa oofu. Isaan Rabbi rahmata kana kenneef duuba. Gurbaan sun aduu guyyaa sanii booda. Waan akkasii haasawa qabbanaawa wajji haasawan. Isaanii sahaabaa wajji akkana taa'u tokko an halaakame an halaakame an halaakame jechaa dhufe soomanaa beeka. An gubadhe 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 jechaa fiigaa dhufe. Maaltu si gube jedhaniin. Aboo maal ta'a? Yaa ergamaa Rabbii warra kiyya wajjiin irra fi anaa soomanaa jedhe. Soomanni kanumaa beek guyyuma soomana namni soomanaaf namni ta'a. Waan godhan wallaalanii miskiina jahaatama nyaachisuu dandeessaa jennaan hin danda'u. Gabra bilisoomsuu ni dandeessaa hin danda'u. Baatii lama walitti dhaabdee soomanuu ni dandeessaa? Takkaawuu dadhabeetiin dogoggora seenee lama dandayaa? Miskiina adaba hin qabnee beektu. Mee miskiinni yoo adaba godhee deeme maal qaba miskiinni? Mee miskiinni kun ofiifuu nyaateetoo garaa hin qabu. Miskiina wallaahi. Jaartii gizuma birootuu yoo ka danda'u taate wanni soomana keessa isa kakaase maali? Guyyuma birootuu yaa Rabbi na gargaariidhaa mee kun? Bar kun gizuma birootuu du'aa isa beessaa bar. Yoom humna akkasii qaba? Yaa Rabbi na gargaariin du'aa isaatiin gisuma birootu haa ta'u ilma namaatii dogoggore. Firra akkanuma itti dhiisanii dubbiin waliin cal jettee nabiinis cal jedhanii takkaa namni kanaan dhufne cal waliin jette dubbiin inninis gaduma taa'e cal. Hanganuma namtichi tokko timira zambeela guddaa tokko timira fuudhee dhufe. Sadaqaa wayii kakennu. Aboo namtichi reefu eessa jennaan onoo ana yaa ergamaa rabbii jedhe. Namni sodaas hin qabu isaa shawwada hin qaban beekta. Nuti badii nuti dalaynerra shawwada keenyaatu irra nu azzabaa beeka. Badii nuti goonerra shawwada nuti waan san jalaa bahuuf oofnutu irra nu azzabaa beeka. Silaa namni nama keessa dhaabbatee eega takka wanni sun irraa baate jechumaa baduu qaba malee takka. Hoonoo ana yaa ergamaa rabbii jee. Hayaa mee timira kana fuudhi rabbiin kaffaaraa sirraa godhe kanuma deem sadaqadhu jedhaniin. Dhagaya yaa ergamaa rabbii jee. Nama narra miskiinaa jira kan inni itti sadaqadhu jee. Wallaahi maa beeyna laabatee haa jee. Kaarra madiinaa tan akka dirri dhawaa kana hayaa iskuulirraa ilaa aaddisuu keellatti. Maatiin maatii tiyyarra miskiinaan jirtu. Eenyutti sadaqate? Ni koflan nabiin. Wallaahi namni garii bar si kofalchiisa. Numa koflan. Amma ati namni waa balleesse si kofalchiisa. Ni koflan. Hayaa deemi maatuma tee nyaachisi jedhanii bira. Maali kun namtichi gaddaafa? Deemi maatuma tee nyaachisi jedhan. Akkana barsiisan. Rahmataa wajji barsiisan. Gara jabe nama barsiisuu jechuun gara jabeenyaame. Nama barsiisuu jechuun nama abaaruumi. Nama barsiisuu jechuun nama oofuumi. Nama barsiisuu jechuun nama loluumi. Masii galee odoon lolles barsiisni ta'a. Odoon abaarrellee ni ta'a. Odoo mufachiifne illee ni ta'a. Odoo qalbiin cabsine illee ni ta'a. Ati arrii tanaan ar'allee Ramadaana keessa jaartii wajji rafuun haraam hin beektu arrii tanaan badii dalaydallee bar namaan numa jedhani sheekha humaan qabu bar. Maal taate jaarsana yoom guddatta ati? Kanuma kanaaf ni jira beeka haasooni. Oduma wanni ja'an jirtu akka itti ja'an nama dhibaa ja'an. Wanni ja'an numa jirtii beek akka itti ja'antu nama dhiba. Akkana wal'aanaa turan. Namticha kana ka sagantaa kaayatee hayyama hayyama zinaadhaa baafatuu dhufe kana akkana wal'aanan. Takkaa barsiisaa akkanaa duniyaan hin garree beek. Barsiisaa akka isaanii kana takkaa duniyaan hin agarree barsiisaa akkanaa jedhaniin. Namni nama da'waa godhu hiwaara hiwaara waan jedhan. Haasawanii wal amansiisuu waan jedhan. Namoonni gariin gorsuma ol kaatee kennituutu isaa furmaata. Ni gayaaf hangi sunuu. Gariin ammoo gatteessiftee wajji haasoytu malee hin ta'u. Amma ka hayyama barbaadu koon masii galee akkanuma khutbaa irra qara'uudhaan sirraa'uu hin danda'u namtichi kun. Yeroo kenniteefii wajji gad taa'uu qabda. Kun hundi tooftaa da'awan of keessaa qabdu irraayi. Akkanatti nama guddisaa, leenjisaa, tolchaa deeman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nutis as deebinee faraqaa teenya waan akkanaatiin dhaabbatuun dirqama taha. Insha Allah bakka gaarii dhaamille ifaani. Achumarra dhaamna yoo Rabbi fedhe insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك. عليكم السلام ورحمة الله. Nagaa nagaa. Ayyaa.